Waggaa 3 oliif beelaan miidhamaniif kun deeggarsa guyyaa irraa abbaa warraa 1400 oliif qabannee guyyaa irraa magaalaa jijjiirra. Kun TikTokii Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaatii kun share share godha irraa guyyaan. Kun share share godha irraa guyyaan. Share share godha kun guyyaa har'aa godina Arsii Lixaa irraa Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa wajjin. Waan kana irratti, manhaja kana irratti, karaa kana irratti waan nu qaqqabeedhaaf akka nuti walitti haajomnu godhe. Ammoo irra guddaan ni'maa isaadha. Irra guddaan ni'maa waan akkanaa Rabbi namatti fiduudha. Waan Rabbitti dhiyaattanii jirtanuu Rabbiin isin hin bolloqu jechuu, aqiidaa godhattanii ittiin jannata seentu jechuudha. Ittiin Rabbiin biratti milkooftu jechuudha. Ittiin qabbana arshii dhaabbattu jechuudha. Kanaafuu kanumaanuu qabanii warra keenya Ustaaz Raayyaa, Ustaaz Sufiyaan, Sheekh Mustafaa dorgamanii wal arguun ni'maa guddaadha. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin jedha. Ummata isin bakka isin jirtanutti isin dhufee isin zayyaru eega qabaattanii rakkinni tokkoo hin jirtu. Yoo nyaannee bulle waliin nyaannee bulle, yoo dhugnee bulle waliin dhugnee bulla waan taheedhaaf abshiruu, harka Rabbitti ol fuudhaa. Rakkinni duniyaadhaa gabaabduudha. Sa'aatiin duniyaadhaa gabaabduudha. Jiruun duniyaadhaa gabaabduudha. Rabbiin biratti milkaahuutu irra waan guddaadha. Rabbi nama isa biratti milkaahu Rabbi nu haa taasisu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Allahu Akbar. Masha Allah, dhaamsa onnee nama qabbaneessu nu dhaamanii, jazakumullahu khairan Doktor Saalih, dhaamsa gaarii bareedaa akka onneen nu tasgabbaa'u godhu jechuudha dhaamsa nu dabarsan. Kanatti taasisuudhaan Ustaaz Mustafaan jechuudha kan gaaf duraa asitti waadaa seenanii isin biratti seenu yaallee mana keenyatti isin bara beela futtanii waan danda'e waardiyyoota kiyyallee isin sassaabee bitaa mirga fiigee waan qabachuun qabadhee isinii dhufa akkuma jedhan, dhimma miiliyoona birrii sassaabuudhaan waardiyyoota biyya qabuudhaan amma akka isin keessatti argamu Ustaaz Mustafaan haasawa gabaabduu, du'aa gabaabduu isinii godhanii falyatafaddal mashkuura. Assalaamu alaikum warahmatullahi. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hedduu gabaabduu. Isinillee waan Ustaaz Sufiyaan jedhee fi waan Dr. Mahmud Saalih jedhee fi waan Dr. Qamar jedhe isin waliin qabnee, Khaalika namni hundi isaatu qajeelu eenyuun? Kan hundi qajeelu eenyuun? Kanuma kanaa miti. Rahmanni isaa kanama mara hunda ga'u ka eenyuuti? Kanaafuu maal goonanii amma hundi keenya Rabbi harka qabna. Yaa Rabbi, hin dandeettaa, si kadhanna. Yaa Rabbi, guddina keetiin, tokkichummaa keetiin, yaa Rabbi, si kadhanne. Yaa Rabbi, balaa ummata kanatti, ummata keenya bakka jirutti bu'e, yaa Rabbi, nurraa kaasi. Yaa Rabbi, warra ajjeetii fi warra shaallaa akka duritti, yaa Rabbi, deebisi. Ka akka sadaqatee, ka zakaa akka gaarii baasee, ka namni hundi bakka san dhaqee irraa fayyadamu, yaa Rabbi, warra san irraa taasisi. Yaa Rabbi, warra san irraa taasisi. Rabbi gartee balaa kana Rabbi nurraa haa kaasu. Balaa kana Rabbi nurraa haa kaasu. Rabbii teennallee toobbaa gara isaatitti deebinee warra balaan kun sababa saniin irraa ka'u Rabbi nu haa taasisu. Rabbi gartee rooba rahmataa nu haa roobu. Rooba khayrii nu haa roobu. Rooba gartee dachii tana hunda isii ol ga'ee quufni dachii tana alhamdulillahi rabbil aalamiin du'aa gaafsan kadhanne ka jedhu, yaa Rabbi, nu haa taasisu. Namni as dhufee asitti argitan kun, kun biyya bira irraa dhufe, kun gara gara irraa dhufe, ka dhufeef maalinni hundi ummanni asitti wal ga'ee kana keessa ka abbeeraa qabu hin jiru. Ka obboleettii qabu hin jiru, ka mucaa qabu hin jiru, ka yookaan ammoo dalagaa dhuunfaa bakka kanaa qabu hin jiru. Martuu maaliin jedhee Rabbiin uume kana obboleeyyan kiyya ka beela'e kana bira dhaabadhe jedhee dhufee miti. Kanaaf yaa Rabbi, nurraa kaasi. Yaa Rabbi, nurraa kaasi. Warra gartee gammachuun wal argee borullee gammachuu walitti deemu Rabbi nu haa taasisu. Kana caalaa isinitti hin dheeresinu. Asitti sagantaa kanatti akka isin deemtaniif kanaaf wassalaamu alaikum warahmatullahi. Allahu Akbar. Egaa dhaamsa gaarii, du'aa gaarii nu godhanii, du'aa isaan nu godhan kana Rabbi nu haa qeebalu. Rabbi nu haa qeebalu. Kanatti taasisuudhaan kan hirriba nu dhoogge jira. Jaarsi hirriba nu dhoogge, jaarsotiin lamaan naannoo sa'aatii 24 hirriba nu dhooggite. Haaja sawwattichaatiif. Kanaaf abbootii River Lodge jira jechaadha. Haja san wattichaatiif sheesaa gammadiin beektaniimi. Dhaangannoon teena lubbee dhuftee sin qabnee maanu cadhiftaa raayyaan nu iyyii ebaluu ni iyyennaan. Anillee raayyaan sagalee ol fuudhee itti iyyee gurrumaan caqasee kun as dhufe. Mee alhamdulillah jedha. Innummaan dhufuun isin hin ga'u. Qoreen gaa warri itti beela baane jedhe tokko amma duratti na argee asii raayyaan argee qaba isaa argine beela baane wallahi. Jaalala akkanaa Rabbi nu haa kennu. Jaalala hawaasa akkanaa Rabbi nu haa kennu. Warra herreba nu dhooge kana jira. Haja san wattichaatti ishee isaa gammadii laanganu lubbee lufte maa callifta warra jedhe. Kanaaf isaan keessaa amma haja san wattichaatti kennina. Asuma keessatti wanni du'aa inuu kadhatan abbaa Raayyaa Abbaa Macaa eeggata du'anii karaa karaa deemanii Rabbi jannata isaanii akka waffaqu du'aa asumaanii akka nu godhan sana isaanii affeerraa wanni tafattan mashkuura. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waagoonu waliin garaa keessa kan wal fuunee kaanee midhaasinee wal arginu. Salaamni kun salaama doktoroota kana dhiisiiti anaa jaarsa afaan bur'a kana fakkaatu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanaamu. Gara gabaabbinaa warra imalaa fi waa hima. Yoo laaltan kunoo laalaa qaqadhootan. Qaqadhoon tun gaara kana gama yoo baate qaqadhoo Oromoo gurra baafte santu biyya tana. Biyya dheengadda wayyaanee ol ba'uu dhooggitee reeffi jannaa amma wal boraafatatu qaqadhoo kana. Qaqadhoon kun akkana amma laaltanii beelaaf as ba'u kun warra mana isaa bassan qara keessa. Lafti tun lafa tam dhuftaniittani dirree Haaji Gammada'aa. Biyya Haaji Hamiid Arsichaa Haafisa Itoophiyaa keessaa. Biyya san Rabbi akkana godhe. Biyya ji'a kana boqqollaa isaanii harreenyaaf. Biyya ji'a kana shaanxaa musaafirri bitatuun, kitaaba bitatuun, quraana bitatuun, uffata qayyaramtuuntu biyya tana. Biyya tana Rabbi akkana qayyare. Kana isiniif gabaasa godhuuf lafaa ka'e kana harmadhaa. Kan biraati. Leengadda harma dhaabatee gaafa duraa Haji Mustafaa boo'ee gaafa lammaffaa Qamar Huseentu bu'e. Ulee tanaa ka'ee harma dhaabatee doktora kanatti dawwalee atin teetta uummanni keenya hin dhumaaraa jedhee dawwale. Dawwala san awwaatee doktorri kunini doktoroota kana baadhatee dhufuu isinii danda'e. Nama karaa dhufee hin beeku. Allahu akbariin isaanii akka taate Allahu akbar. Mee ati marti akkana ol qabadhu abbaan isaanii dheengadda daaraa ashbaa abbaa isaanii Rabbiin ganda firdoosii haa dhaabu. Ganda firdoosii Rabbi haa dhaabu. Abbaa sanii toltee raayyaallee toltee warra guyyaa qiyaamaa ganda firdoosiitti abbaa warra eebbatu Rabbi isaa haa taasisu. Raayyaa kana eebbifnu. Isa bichaa eebbifna moo baabara isaa moo? Mee akkana ol qaba. Raayyaan kun ka daawwataa oolta. Dubbiin tokko cita jedhee muqalee bira dhumne jiru. Nama kana argitu? Dhiira barbadaa wayyaanee keessa seentee diinii bulluqi gootee ol baafte. Allahu akbar! Allahu akbar! Kennu waliin shimaamintii kan ni wajjin. Mee ummata kana Rabbi si kennanne yaa Rabbi nuutis. Yaa Rabbi nu haatis. Harka keessanii wanti isin barbaadan haa deemu. Diiniin harka keessanii haa deemu. Oohinni harka keessanitti haa deemu. Inni keessan Rabbi haa deemu. Gaafa waa jigan keessaa Rabbi isin haa hambisu. Gaafa waa kufan keessaa Rabbi isin haa hambisu. Gaafa Waa salphatan keessaa Rabbi isin haa hambisu. Amma ol kaatanii dhaabattanii ulfinni ka'ee isin haa dhaaba. Allahumma salli ummata nana ani waan xiqqoo isinii dabarsa. Gurri aanaa shaallaa kun muluun isaa gurra kiyya keessa jira. Irra deebi'a wama dheengaddaas irra deebi'a qamaru kennaa qabu. Namni warri kaleessa qoodaa asi oolanii akka ammoo nu hin dhabne nama jajeenaa dawwalu jira. Nu hin dhabne kalee qoodanii goge. Nu hin dhabne. Nu amma waakiba kanaa fi wal balleessuu kanaa yoon baana. Rabbii kana mana isin horatee tokko tokko mana isin qallabu salphaa hin beekne. Ammallee haala qara Oromoo waan jedhee mammaaku yoo kana mammaan amma jaarsaa qaban beektu jira. Araada qara luka guutuu qabanii jiranii kan dura waan tokko wasee galchee. Salphina kana salphannee kunoo akkana qullaa saaxilamne. Ammallee walitti jirra. Mee marti keenya astaghfirullah. Walin nyaatin niimaa Rabbiin sii kenne kan hin nyaatin. Isa tokkana qayyare. Mee dubbii amma gabroonni kadhatte guddaa jiru qabaan amma bakka wayii dhaqe. Mee ati marti akkana Rabbiin jala qaban. Yaa Rabbi jechaaroo kana yaa Rabbi nurraa deemsi. Beela kaa Rabbi nurraa haa kaasu. Maali haqirraa Rabbi haa kaasu. Seeraan irraa Rabbi haa kaasu. Harka irraa Rabbi haa kaasu. Hojii irraa Rabbi haa kaasu. Yaa warra waan kana birmatu. Yaa warra waan kana luqumaa kana birmatte beelawaa kana. Bismillahi duniyaa akira Rabbi isaanii haa birmatu. Keessaallee ijoollee keenya ka alaatillee Rabbi haa birmatu. Rabbi haa birmatu. Rabbi haa birmatu. Rabbi haa birmatu. Wanti beekuu qabdan asiin gabaasa akka jaarsaatti ammallee isin dabalu. Soba ammallee dubbiin ani Dirqii akka achi beennutti qarree irraa gama yekkaatitti itti seena amma dirqiin guddaa. Maal manatu qola. Manatu qola dhiiratii. Wallaahi waan kana kennine jettanii manatti hin deebina. Ganaa daaraa ula. Ganaa daaraa waan lafaa fuudhu qaba uummanni kun. Qalbii keessan kun keessa haa buutu ka keessaallee ka alaallee. Biyyallee alallee hoo'aanu amaanaa isinii kennee beelawaa kana. Maaliif akkas ta'ama? Luqumaa jihaanni ittiin qixxaa'u jedhame. Wanti kun ittiin qixxaa'u kun ittiin qixxaa'u nama haga beelawaa luqumaa takkatti afaan kaa'ee isin dhufare ani qaraan. Akkanuma na dhalaata malee ayyaana takkatti hin beeku. As keessa ammoo waan Rabbiin kaa'eeru wata. Kanaaf hoo'aa mootii ardiif samaattu isin kenne ka dhuftaniif galatoomaa ulfaadhaa umrii keessan Rabbi haa dheeressu. Gariin keessan ammoo Rabbiin waan fedhe hojjeta. Ilmaan isin caalchiise irraa Rabbi haa baasu. Jedhame warra waa qoodu Rabbi isin haa taasu. Qooda waa qooduun kun zaritti isinii haa lufu. Kunniin miidhatti isinii haa lufu. Yoo kana jenne uummata nana akki gootan bismillaahi jedhaa nyaadha. Waan wayii isin dhaamaan as keessa kamanattiin hin galle akka jiru hin beeknan. Kamanattiin hin jirre beeknan. Kakkama kana keessaa fiigee dhufee isin makamee yoo asii ba'ee gurgurullee hin beeknan. Namnummaan waa gurguratu maaf Rabbiin hin yaadamne. Gizee harma isiitiin marmite luka isiitiin finni isin dhalte marmite ayyaan akka inni jette obboon akka inni jette gizee isin boottu sammaan yaadamne warri akkasii. Rabbi sodaadha. Haga lubbuun teenna jirtu haga Rabbi waan kana nuu jijjiiru nu lubbuu teenna waqtii isinii goonee jirra. Isin ammoo adeemsa badina waliin nyaatina wal irratti waan hin taane hin qaaqina. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. Haasawa gaarii nu godhanii Rabbi isaan irraa haa jaalatu. Du'aa isaan nu kadhatan kana Rabbi haa qeebalu. Amma kallattimaan gara Ustaaz Raayyaa isin dabarsaa. Ustaaz Raayyaa eega haasa'een booda Sheekh Siraaji akira du'aa nu xumuranii. Ustaaz Raayyaa Abbaa Machaa falyatafaddal mashkuura. Allahu Akbar. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hayyuu yoo nama dura dubbate, dubbii namni itti aansee dubbatu nama jalaa balleessa. Yoo nama duuba booda dubbate immoo, dubbii namni dubbate kee nama jalaa balleessaa jedhama. Kanaa jennaan egaa ani haasaan qabu, haasaas hin beeku. Nama qochaa maaliif jennaan, dura bu'anii dirreen kun kan eenyu akka taate nutti himan. Anaan wal madaaluu dide, miizanicha irra dhaabbadhee jennaan na kaasuu dide miizanichi. Eenyu akka irra ture yeroo isaan natti himan, nan kaasu miizanichi, ol nan fuudhu. Kanaaf nuuf qochaa akka qalloon kun waa hojjettu immoo numa hin beeku. Warra fufurdaa bira bada baay'ee siinoo obbo Mustafaa baafnaanii siif, akkasumas warra keenya kana siinoo isaanii baafnan, siinoo nuuf qochaa ka. Obbolaa naan jettaniire. Baay'ee warri fufurdaa kun tabba kana ba'uuf rakkanna. An faamiila waan inni ittiin fiigu hin qabu. Na jalaa gaggabaabuma kana deemsanarraa fixe ta'ees hin beeku. Garuu wanni isin gammachiisu tokkotu jira. Namni waan nyaatu dhabuunii fi beela'uun tokko miti. Bakka kana naa hubadhaa. Waan nyaatan dhabuuni, yeroo dhabuu jechuun, beela'uu jechuun namatu nyaatee quufuu dadhabaan ija kootiin hin arge. Beela'uu jechuun nyaatumtutu jiru beela'a namni. Maal jennaan, hin nyaataa hin quufu, maal isaa godha? Inuma nyaataa hin quufu, maal isaa godha? Namni beela jechuun isa sana malee isa amma waan nyaatan dhabamu kanaa miti. Isiin kun immoo wannan isin gammachiisu beela'amee nafu, wallahi raabi. Beela'amee nafu hin dabarfatu. Ganna ta'e nafu, bonatti aanee akkasuma akkasii miti. Jiraatamee nafu, hin du'ama moo akkam? Fayyaa ta'amee nafu, sana booda hoo? Hin dhageenya jedhe duuba sana. Fayyaa ta'amee nafu, sana booda hoo? Beela'amee nafu, sana booda hoo? Quufamee si nafu, sana booda hoo? Akkuma kana namni Rabbiin faallaa lama godhee kaa'e. Guyyaa kaa'e, halkan kaa'e, halkan kaa'e, guyyaa kaa'e. Utuu dukkanni hin jirre namni maalummaa ifaa wallaala. Yoo ifti hin jiraatin, yoo dukkanni hin jiraatin, ifa beekuu hin danda'u namni. Yoo beelli hin jiraatin, quufa hin beeynu. Yoo beekaan hin jiraatin, yoo wallaalaan hin jiraatin, beekaan hin beeynu. Yoo dogni hin jiraatin, arjaan hin beeynu. Isiniif agalu dubbiin. Yoo rifannaan hin jiraanne, gammachuun hin jiru. Gammachuun yoo hin jiraatin, rifannaanis hin jiru. Yoo kolfi hin jiraatin, boo'ichi hin jiru. Yoo boo'ichi hin jiraatin, kolfi hin jiru. Addunyaa kana Rabbiin lama lama kanaan uume lafa kaa'e. Yoo dhiirri hin jiraatin, dubartiin hin jirtu. Yoo dubartiin hin jiraatin, dhiirri hin jiru. Akkasuma akkasii. Akkuma kana dhabaa ta'amee nafamu hin qabaatamu. Akkuma kana qabaataa ta'amee nafu hin dhabama sana boodas. Addunyaadhumatu kana lamman keessumsiisaa deema. Biyyuma lafaa kanatu kana lamman keessumsiisaa deema. Dargaggoomamee nafamu, sana booda hin dulloomamaa, sana booda immoo qilleecinii nama hin du'ama. Hammuma kana dubbiin. Humna qabaatamee nafamu, sana booda hin laafama. Akkasuma akkasii miti. Kana ofitti himuun dirqamuma. Wallaahi har'an beela'e malee boru Rabbiin koo keessaa na baasaan isin keessa jiraachuu qabdi, maal jettan? Yaa Allah, mooticha gaarii, galata kee yaa ilaahi, tika keetiin irra geenye, yaa Rabb alhamdulillahi, tika keetiin irra geenye, yaa Rabb alhamdulillahi jedha. Tika keetiin irra geenye, tika keetiin irra geenye, yaa Rabb alhamdulillah. Yaa Allah, mooticha gaarii, galata kee yaa ilaahi, tika keetiin irra geenye, yaa Rabb alhamdulillahi. Egaa jara keenya, har'a dhabne malee boru hin qabaanna ofitti himnaan, har'a waa hongeen nutti bu'e malee bornuuf roobaa ofitti himnaan keessaa ba'ama insha Allah. Kanuma namni beela'e nyaatattaa juma. Nyaata kana warri sponsor nuun ta'e muraasuma yoo namuma. Hawaasa tokko tokko Abbaa Jifaar Travel Agency jedhanii gurbaanuma xiqqaa tokkotu gurbaa kaasanii jedhanii ijoollee Jimmaati warra ajjee beelan hin jettanii ani kunoo kanan kiisiidhaa qaba jedhee nyaata kunoo toora nama 800tiif akkana ta'u fuudhee nutti kennee kaan Mustafaan ofiin argee dhufe jedhee Kamarii fi akkasumas Abdalaziizi kanneentu maali gaa ajjeedhaa nyaata finne jechuu hin dandeenyu bar arguu dhufne ardii shaasan gammadaa irra jiraatanii irraa dhabaman irraa dhabne kana hin jiran isaan amma nu keessa jiran bar mataa keenya keessa ruuhiidhaan as hin jirre malee mataa keenya keessa hin jiran maaliif jennaan namni namaaf jiraate gaafa namarraa du'es mataa namaa keessa jiraate ardiin kun waa hedduu baadhatti akkuma kana jecha akka abdii hin muranne boru keessaa baana wallahi keessaa baana jechuun isin keessaa jiraatu keessatti haadhotiin kanarratti jajjabaadhaan isin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namni namaaf jiraate jedhu mee maal jedhaa jedhu namni namaaf jiraate yoo du'ellee sammuu namaa keessatti hafaa jecha warqiin kasabamu. Rabbi warra akkanaa nu haa baay'isu. Haasaa warqii akkanaa warra lafa nuu kaa'u Rabbi umrii nu haa dheeressu. Baay'anii jaalattanii maal kadhattaniif abbasi? Sunii taatu hin hayyamu maal kadhattaniif? Umrii hoo? Amma lixee jannata haa galu moo? Meer godhu umrii dheeraa. Teessoo Firdoos. Umriin dheeraa. Teessoo Firdoos. Wallahi uummata ajjeettu beela jennaan nu dhagee nu faana. Gargarii maal naan jedhe amma akkuma seenneen arginee isuma sagalee isaa dhageennee quufnee warra jedhe jira ammaan kana jechaadha. Akkasi. Nama akkanaa nama uummata ofiitii hawwaatu kana nama ganda tuffanne nama iddoon filanne nama akkanaa kana umrii isaa Rabbi nu haa dheeressu teessoo isaa jannatal firdoos Rabbi nu haa godhu. Kanatti aansuudhaan Sheekh Siraaji maali haasoo xumuraa kan godhan maalidha? Ustaaz Abdulaziz Sheekh Siraaji bulchiinsa ajjeellee galatoonfanneera nu maal karaa nuu saaqee balballi banamuu jennaan cabsaa jedhee nu faana fiigee halkan hirriba nu dhoggee nu wajji warra fiigaa ture bulchiinsa godina Arsiitiif bulchiinsa ajjeelleen galatoonfannaa kana wali qabanii Sheekh Siraaj akka nu galatoonfatan wani takkatti ammoo bulchiinsa irraa eegaa jirru silaa guyyaa irdaata akkana nu finnu jarrillee gara garaa ቤተ ክርስቲያናልlee መንግስቲinillee kunoo yaadagaa gisee jedhanii achi keessa magaazin hawaa qaqqabani waan sanillee ifisa artamu numa caqasa artanii illee nu haa himanii wali qabanii Sheekh Siraaj du'aa'ee haa godhanii deebiillee bulchiinsi nuu kenna maal callisaadha uummanni keenya beela'aa jira waa qotootti waa soqaartamoo hin callisaa artanii wali qabee Sheekh Siraaj du'aa'ee illee jara haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheekh Siraaj. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي كيف قالتم فنا ربي أمتا باقي أمني برباد. حالي أولي كرادي راد فني وصوفو تكن وصوون تقصان أرجل ومن بلدي يبوسا يتوجد الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Isaan idaa baay'ee irraa qabu. Isaan idaa isaanii yoo uummanni abbootii fi haawwotii isaanii malee idaa baay'ee ofirraa qaban. Idaan isaanii maal fa'a? Uduun qaraa ni qaraasifne, uduun baranne barsiifanne, dhara muruga jedhan. Hanfalaa irraa hiikkattee haati osoo ofii baratiin barsiifatte. Hanfalaa irraa hiikkattee uduun qaraasiin qaraasifatte. Kamana qaraatiin guddaan qaraasifatee baay'ee jira. Kamana barumsaa uduun dhaqeen barsiifatee baay'ee jira. Ajaa'iba Rabbii. Mee Rabbii ilmaan kana nuu kenna. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Ilmaan nu keessaa baate. Dur namni furdaa yoo argamu Amaara jedhan. Inni dhageettuma jedhan. Isaan tuquufi miti beeka. Isaan tuquufi miti. Yoo isaan illee ka tuqu taate gumaanuu baay'ee jira. Nama furdaallee isaanuma jedhan. Nama konkolaataan deemullee Amaara jedhan. Oromoon namni as jiru kun amma yoo aaru afaan Amaaraatiin nama arrabsa. Maali ufi Amaaraan beeku. Ufi ammoo afaan Amaaraatiin nama arrabsa. Afaan sodaachisaa waan ta'eef. Dhugaa Rabbii sammuu keessan ufi afaan Amaaraan beeku, ufi afaan Amaaraatiin nama arrabsa. Afaan sodaachisaa jechuudha. Isin garaa miti isin jedhan. Waa isin ajaa'ibee hin deemne, dubbiin fagoo jira. Kanneen mukaanin ta'anii biroo nama fuurdaa kana. Amma dhaqqabeera, manguutu waan beekaa xiqqoo isaanii finaana. Nama gurdaa akkanaa kanii mukaanantiin nu dhufe, mukaanantiin nu dhufe jedhaniin sodaachisa jechuudha. Manguddaa keessaniitii makiinaa karaa fiidu argee kanaan makiinattiin haga akkana fiidu kun yoo guddatte hagam, yoo furdatte hagamii fiigitti lata ka jedhe nuu miti. Makiinaa akkasii san ka ofiin deemu san Rabbii itti nuu kenneef, gurdaa kana ilmaan kenna nuu kennee, Finfinnee mataa gubbaa nuu taa'ee, warra Abiyyiin afoo taa'ee waan fedhe isaan gaafatu, amantaa kenna mormu Rabbi godhee, warra toohidaaf dhaabatu, warra Oromoof dhaabatu. Mee Rabbii kana alhamdulillahi rabbil alamin. Abboo akka isaanii kan ammallee Rabbi haa dabalu. Namni dubbatu, namni waa dalagu, waan yoo dhabu, waan yoo Rabbi isaan irraa haa qabu. Rabbi waan yoo irraa haa qabu. Ustaaz Raayyaan firrisee Rabbi waan yoo irraa nu haa qabu. Ilmaan tun teenna, keessa keenna. Dhugaa Rabbi keessa keenna. Hadha bichaan seenaa. Hadha bichaan nu dhufan seenaa. Wallahi guyyaa takkaa nu biraa hafan hin jiran. Guyyaa takkaa nu biraa hafan. Gaafa qabsoo hundaatu nu biraa hafan. Adaas dhufuu bichaa seetanii. Bakka kana dhufuu bichaa seetanii, wallahi yaadaan nu biraa hafan. Horiilee nu biraa hafan. Abbo Rabbi nu haatis. Ilmaan teenna ofiin falfalu Rabbi nu haatis. Rabbi bakkaan nu haa ga'u. Rabbi bakkaan nu haa ga'u. Bahanii gala'aa jiranii manaa waatii isaanii Rabbi nu haatis. Ka isiniin jedhu, ummata keenna yoo baratan, yoo qara'an akkana bareedan, yoo diiniif gabbaan akkana bareedan. Isinii himaniiran, wanni diinii olii hin jiru. Jabaadhaa, Rabbii keessan kadhadhaa. Warri bulchiinsaallee galatooma, ulfaadha. Gadiin balbalaa nama cufata. Sila balbala nu cufnaan yabaa nu cuftee ifaa caa ture bulcha. Balballi nu jala banamuu dinnaani. Sila balbala gaanne, sila gibbii warra biraatu jira, akkam ta'e nu jalaa banamuu dhaba jennee ol seenee yoo ilaala, daaqolchii namicha qollofee biraa bahee hin argine. Kanaaf jabaadhaa, biyya keessa dhuftan, gandi keessan gandi ajjeen kunoo asumatti dargi keessa ijoollee wayii hiinaan haajesan gaaraa nama qabatanii dhufanii biiroo walitti seenanii dura itti gaafatamaa poolisa muka hidhan. Ispaatti kana gabbaasanii achi dhaqanii bulchaa aanaa kan dargi muka hidhan. Wallaahi ol seenanii mana hidhan gayyaa sana. Ofii of jiru magaalaa fi magaalaa sana. Bara isaan keessa akkas of kennanii. Darasaa isaanii ajjeesanii, mucaan sun darasaa naannoo hasaasaati. Sa'aat. Waanyoo lafa haalin, kan fayyi lafa haalin, kan Oromoo waanyoo lafa haalin, kan toohida waanyoo lafa haalin, muslimni lafa haalin, diinni lafa haalin, bariina lafa haa ta'u. Bariina bariina ta'a. Sagaleen hin jiru. Akkuma isin beektan, uummata gandaa 39ti. Ganda 39 keessa gandi 29 beela hamaa keessa jira. Isa kanaaf hundi keessa ragaadhaami. Warri as jiru kun warra magaalaa kanaatiif naannaa kana qofaa. Ergaan kan darbe ammoo galgala sa'aatii 4 3rra waan ta'eef uummanni ganda 29 bakka kana hin jiru. Kanaafuu uummanni kun uummata muraasa, uummanni hedduun ammoo amma dura yeroo marsaa afuraffaadhaaf miti. Mooraan kun hundi uummataan guutamaadha. Kanaafuu uummanni hedduun beelahaan ganda 39 keessa jiru, kan 29 keessaa beela hamaa keessa jiru bakka biraa jira waan ta'eef, kanaafuu Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaatiin akka akkam taana gaafa jette akka taatu hin dhabdu, waan taatu yeroo taanuufillee amaanaa. Ay shabaka. Ay shabaka. Akkanumaami. Salaamu alaikum. بسم الله الرحمن الرحيم.